Ashama akkam jirtu hordoftoonni kiyya. Ani nagaa fuudhee galata Rabbii haa ta'u. Egaa narra rakkoo guddaa keessan jira. Maaliifi madaamiin kiyya maaliif otoo ani hin beekin biyya si galchaa otoo hin beekin Itoophiyaatti of agartaa naan jettee na doorsisti. Kunis sababa maaliifi biyya si galchitii yoo jettanii aarii cinqatii Itoophiyaarraa na quunname sana isinitti himeen ture. Karaa biraa maatiinis baay'ee aaraan ture. Karaa abbaa manaa kiyyaas baay'ee aaraan ture. Birrii koos qarshii koon harka nyaatanii baay'ee dhukkuba sammuu naa ta'an. Dhugaa Rabbiiti kunoo amma gammadaamiin sin galchaa naan jetti na doorsisti. Ani immoo biyya galuu hin fedhu. Maaliifi yoon biyya galee maatiin koos akka as hin deemne naan jedhanii anis iddoo dhaquu hin qabu waan ta'eef gaafan biyya galee kanaafiyyuu ani galuu hin barbaadu. Garuu isheen dirqama sin galcha naan jetti. Dhugaa Rabbiitti Oromoo sagalee naaf ta'a adaraa keessanii baduufis garatti baduu wallaalee waan tokko hin beeku. An namatti himuus nan dhabe silaa ani bahuu yaadeen ture. Garuu immoo namatti himuun dhabe. Isheen gaafa biyya na galchite ani garatti galagalaas hin qabu. Yookiis maatii kootu na fudhata miti yookiin abbaa manaa kiyyatu na fudhata miti. Kanaafiyyuu ani abdii tokko hin qabu. Kanaafuu utuu isheen biyya na hin galchiin asumatti dafee jalaa badee bakki baay'ee gara isaa wallaale. Akkatti badanis nan wallaale. Dhugaa Rabbiiti isheen na eegde garatti baduus nan dhabe. Namatti himuus nan dhabe. Kanaafuu sagalee naaf ta'a adaraa keessanii. Dhugaa Rabbiiti ani baay'ee cinqateerra jira. Ani dhugaa Rabbiiti baay'ee cinqatee addaarra jira. Kanaafiyyuu yaa Oromoo sagalee naaf ta'a adaraa keessan. Adaraa keessan kanarraa na baraara. Maaliif Itoophiyaatti yoon galeesi an fira tokkollee hin qabu. Dhugaa Rabbiiti yookiis qarshii of harkaa hin qabu yookiis nama na gargaarullee tokko hin qabu. Kanaafiyyuu otoo as jiru dafee mala malachuun barbaada. Adaraa fala naaf falaa. Adaraa jalaa na baasaa. Dhugaa Rabbiitti sagalee naaf ta'a adaraa keessanii. Ani waan gochaa wallaale. Bakka aangoo taa'ee boo'ija ta'ee tokkollee maatiin illee nagaanatti hin deebisanii bakka sammuu kun dadhabee na dhukkubee nan galannaan illee maatiin achas nutti hin deebiinii. Qarshii kee yoo fixxee maal barbaacha dhuftaa naan jedhan. Garee gammadaamiin immoo isheen immoo anuu nan hojjedhannaan bakka ati qalbiin sitti hin jiru. Waan ta'eef akiin marfee si deddeebisee dadhabee si yaalchiseeras waan ta'eef kana booda biyya keettan si galchaa naan jette. Otoo ani hin galuunaan otoo hin beekin si galchaa naan jette. Kanaafuu Oromoo adaraa keessan sagalee naaf ta'a. Ani biyya galuu hin fedhu. Dhugaa Rabbii hojjetachuun barbaada. An sababa aarii adda addaa natti ta'ee dhukkubnis natti hammaate. Sababa aarii irraa kan ka'e hojiillee dadhabe. Sababa kanaaf madaamiin kiyyas biyya na galchuuf kaate. Kanaafiyyuu sagalee naaf ta'aatii akkan mana kanaa bahee akka isheen biyya na galchine akkan hojii hojjetadhu adaraa keessan fala naaf falaa. Dhugaa Rabbii kanaaf adaraa keessan ani kanaaf isinitti himachuun dhufee maaliifi fala naaf taatu jedheen dhugaa Rabbiiti. Garatti bahus nan dhabe akkataatti baanis na wallaalee ani waan gochaas nan dhabe bakka boo'ichi malee kan kufurmaan hin jiru. Adaraa keessan kanarraa bilisa na baasaa. Adaraa Oromoo na biraan darbina kanarraa bilisa na baasaa. Iddoon taa'anii itti hin qabamne. Biyyaa bahee of jijjiira jedheen dhugaa Rabbiiti. Kan koo namni of jijjiiree gala. Kan koo carraan koo kan manaaf taate. Namni yoo biyyaa bahee yookiin maatii isaatti boqota. Yookiin obboleessa isaatti boqota. Yookiin abbaa manaa isaatti boqota. Kan koo garuu abbaan manaas qarshii nyaatee na dagdee na kaadee
Maatiin kiyyallee alagaa natti ta'ani. Dhugaa rabbii balaa akkasiis naa oolchu dhugaa rabbiitii mudannoo addaatu na mudate. Mudannoo akkasii ani nama mudate kanatti hin fakkaatu dhugaa rabbiiti. Kanaafuu yaa Oromoo warroonni ijoolleen reef uftan hundi keessan barumsa isiniif haa ta'u. Warroonni dur jirtanillee waa'een koo kun barumsa isiniif ta'a jedhee yaada. Bakka inni jiru Suudii keessa sayyuu jarri kun immoo baay'ee jijjiiramteetti. Dhugaa rabbiitiin lubbuu ofiifillee jarri nama namtu jechaadha. Dhugaa rabbii ijoolleen baay'ee bu'aa kan turte biyya kana keessa. Ergaa jarri kunii akka durii otoo hin taane jijjiiramaniiru. Baay'ee jijjiiramaniiru dhugaa rabbii. Kanaafiyyuu ani lubbuu koo fuuna ishee sodaadha. Maaliif iddoo isheen na geessitu hin beeku waan ta'eef na ishee sodaadha dhugaa rabbiitii. Kanaafiyyuu adaraa keessan sagalee naaf ta'a. Adaraa na baraaraa. Ani garatti galgaluu wallaale. Adaraa keessan na baraaraa na bira hin darbina. Namoonni viidiyoon kun sin bira ga'e na bira hin darbina adaraa keessan. Maaliif ijoollonni barumsa isiniif haa ta'u. Adaraa keessan warri maatiin qaba. Abbaa manaan qabattanii itti of gattan adaraa keessan kun rakkoo kanarra nama saaxila. Jiraachuun nama kun rakkoonsa kana galatuuma adaraa keessa.